Nagaa ooltanii abbaabba. Nagaa intala too, akkam jirta? Jira abbaabba. Akkam jirta, nagaa keetii? Nagaa kooti. Nagaa, galata Waaqayyoo jirra, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maali, maaltu si mudate intala too? Ee abbaabba, waatu na mudate. Innis immoo bakka beektu miti, maatiin keenya dura akka nurraa du'anii ijoollee sana lamaantu baay'ee na rakkisaa jiru. Isaaniin akka waamtanii naa gorsitan hin barbaade. Maal intala koo, ijoolleen sun homaa walii galuu didanii? Ee, obboleessuma koo sanan dadhabe. Mucaan guddifata as gale sunillee homaa amala gaarii qaba fakkaata. Mucaan obboleessa keetii kun homaa inuma diddidaa jira. Ee abbaabba, obboleessuma koo sanatu na rakkise. Naan bakka maal akkan godhu na bisinumtu waamaati naa gorsaa yoo dandeessan maaloo. Kan akkan godhu dhabeera. Ani lamaan isaaniiyyuu baay'een jaalladha, gargar baasuun jaalladhu. Lamaan isaaniiyyuu tokkotti ilaalan. Maaloo sinumti naa waamaati lamaan isaaniiyyuu naa gorsaa. Ilaa yaa intala koo. Haa ta'u. Mee anis nan gorsa. Amma isaan lamaan waamimee nan gorsaani anis. Maal goona ree, obboleessuma kee kana gorsuu wayyaani. Mee waamitii kottu. Ishi abbaabba, sammuu dhaqee waan maddeen dhufa. Maaloo sinumti sirriitti naa gorsaa gadi qabaate, keessumaa immoo obboleessa koo sana baay'ee naa gorsaa baay'ee. Haa ta'u intala koo, haa ta'u. Kunoo fidee dhufeera abbaabba. Uftanii ijoollee koo. Eeni, dhufneerra. Ijoollee koo. Maaltu wal isin nyaachisaa? Maal taatan? Atoo maal taate, mee wanti rakkattee jira? Ani beektu silaa akkan mana sanatti dhaladhe. Waanuma isin beektanii achitti dhaladhe, achitti guddadhe. Inni immoo guddifachaa mana keenyatti guddate. Akkamittiin qabeenya abbaa kiyyaa na dhaala? Sin dhaalaa naan jechaa jira. Inni immoo maarraa hin qabu, maarraa argachuu hin qabu. Kanarratti wal lolla yeroo hundayyuu. Kanaafuu ana ilaallata, anatu fudhachuu qaba qabeenya. Mucayyoon immoo hin beektu, ishiin daa'ima waan qabeenyaa. Isin jettee olii gad deemtee odeessiti ishiin. Kanaaf na ilaallata qabeenya. Kan inni dubbachaa jiru kun dhuguma ilma koo. Akkamitti qabeenya anatu dhaaluu qabaan dhaaluun qaba jetteen, maali ilma koo, wanti dubbachaa jiru kun dhuguma? Dhuguma abbaa koo, maalan jedhee seetan? Qabeenya waliin fayyadamnaan jedhee iyyuu qabeenya abbaa kootiif fudhattoonaan jedhee inni itti haa fayyadamu, obboleessa kooti. Kanaafuyyuu baadhetan guddise, isas ishiis baadhetan guddise, obboleetti kooti. Achittan guddadhe, addaanuyyuu gaaf tokko addaan nu baasanii hin beekan maatiin. Qabeenya abbaa isaanii yaa furatu. Kanaafuu bakka ciisichaa bichaan barbaadan, bakka ciisichaa qofa, bakka ciisichaa waan argadhe hojjedhee tokko guddachuu, ganaa daa'ima hojjedhee bakka guddaa tokko ga'uu nan danda'a abbaa koo. Kanaafuyyuu ani obboleessi koo naa jiraatu akka waan tokko na jalaa ta'u hin barbaadu. Nan jaaladha obboleessa kootis obboleetti kootis. Kanaafuyyuu bakka ciisichaa qofa naaf haa kennani, kanaan ala waanuma tokkooyyuu hin gaafadhu. Waanuma tokko qabeenya maatiin gaafadhu. Ani lamaan isaaniiyyuu waan baay'een jaalladhan, qabeenyaaf jennee waliin lollu bakka. Qabeenyi maa inni dhufas hin dhumas, amma immoo wal faneera nu qabna sadan keenya, obbolaa koo baay'een Waan isin jaalladhan. galchine ittiin galee. Ittiin miti waan jiru. Isin dhageessan itti miti. Waan murteessitan murteessatin. Ati immoo afaan qabadhu ta'i. Waan Dhiisi murteessitan ilma koo, murteessatin. ilma koo dhiisi. Ishiin hin taatu, daa'ima. Hin beektu, wanti qabeenya ishee dhabamtu hin galu. Taa'i kottu. Annan ta'a. Kottu. Kunoo. Obboleetti koo, qabeenya irratti nuuyyuu sadeen nama sadi taanee dha'ee dhalanne. Ani dhalachuu baadhu, garaa haadha keessaniitti ba'uu baadhu. Baadhetas sin guddise. Kanaafuyyuu qabeenya irratti wal loluu hin qabnu nuti. Atis dhiisi qabeenya kana, obboleessi keenya ittaa fayyadamu, bakka ciisichaa waan argadhe naga'an. Kanaafuyyuu yaafuuf ittaa fayyadamu qabeenya isa. Naa dhiisi kaa bakka. Naa dhiisi, kanan barbaaduyyuu kanaan. Argitee? Hin jettee lolta. Naa dhiisi bakka rakkoo. Ijoollee. Kottu taa'i. Taa'i isin lachuu. Akkamitti qabeenyaa jettanii iddoo kanatti isin wal nyaattu? Ani yeroo isin wal dhiphistan aga'uun qaba. Yeroo isin wal dhiphistan arguun qaba. Abbaan keessan yoo isin, haati keessan yoo isin irra jiraachuu baatte, ani abbaa akka abbaa keessanitti nan ilaaltan jechuudha ijoollee koo. Qabeenyaa jettanii akkatti wal nyaattu. Akkas miti, ati abbaa keenyadha. Bakka abbaa keenyaa nu buutee nu guddisteetta. Gala ageeffadhu ageeffadhu. Gadaamessa tokko keessaa dhalachuu baattanillee gabataa tokko irratti nyaattaniitu guddattani. Ati immoo kottu mana dhaga'i kottu. Kottu iddoo kana. Eeshi. Akkamitti akkana goote? Inni obboleessa keetii miti. Si waliin hin guddanne. Si baates hin guddisneeni. Akkamitti akkana gootan ilma koo? Kanaafuu ilma koo gabataa tokkorraa nyaattanii guddattan. Obboleessa keetii jettee Oromoo keessatti wanta akkanaa hin jiru. Si waliin dhalatuu baatullee si waliin guddateera. Qabeenyaa jettee obboleessa kee hin jibbinii. Seerri si ilaallatu kan keeti. Qabeenyaa jettee obboleessa kee hin jibbin. Seera keetiif boo'i. Qabeenyaaf hin boo'in, qabeenyi hin darba. Ishi abba. Ishi. Akkasuma. Waa tokko beekuu qabdaani. Harma goggogaa, harma haadha keetii goggogaa ho'eeti waan guddate mucaan kun. Kanaafuu hangafa keeti dhiifama kaafadhuuti aadaa keetiif boo'i malee sirna keetiif boo'i malee qabeenyaaf hin boo'in. Qabeenyi kan lachuu keessan isin lachuu isin sadeen itti fayyadama. Abbaan keetis haati keetis isin sadeenifuu dhaamaniiti boqatanii. Ati aadaa keetiif boo'i. Qabeenya fi obboleessa kee kan gafa keeti dhiifama gaafadhuuti. Qabeenya waan qabdanis waliin itti fayyadamaa. Lammata waa'ee qabeenyaa kanan kaasin daraa keenya. Ishi bakka. Kinoo dhiifaman gaafadha ammumayyuu bakka. Ishi. Dhiifama walii godha. Baay'ee bareeda. Akkatti yeroo jaalalaan waliin jiraattan. Kunis dhiifama naa godhaa abbaa koo. Hin barbaachisu, hin barbaachisu, hin barbaachisu, hin barbaachisu, hin barbaachisu. Baay'ee galatoomaa jiraadha. Jala koo ati beekaa ta'e. Obbolaayyan keetis Waaqayyo jaalalaan wajjin si haa jiraachisu. Deenaa.